Ashamaa harka fuunee, akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo hundi keessanuu? Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii guddaan isin bira haa jiraatu. Egaa akka yeroo dheeraa booda walitti deebinee jirra. Hojii garaagaraatiin xiqqoo busy tahee badee ture. Egaa akka amma deebi'ee jira. Egaa kana booda yaada barsiisoo ta'an, yaada isin fayyadan kan jedhee yaade isiniif qabadhee dhufuudhaaf yaalirra jira. Egaa akka hardhaaf qophii takka isiniif qabadhee dhufee jira. Egaa kana booda wajji jirra jechuudha. Like, share gochuudhaan egaa na jajjabeessa. Qophiin kiyya kan hardhaas maali? Yaada hedduu barbaachisaa ta'edha. Waa'ee amaloota shamarranii wantoota beekuu qabdan isiniif qabadhee dhufe. Dhiironnis isin fayyada hedduu jechuudha. Shamarran ammoo structure qaama ofii keessanii akkasumas amaloota walqunnamtii saalaa wajjin wal qabatan akka sirriitti ittiin beektan kan isin fayyadudha. Yaadni isiniif hardha qabadhee kan dhufe jechuudha. Maybe shamarroonni tokko tokko fedhii walqunnamtii saalaa isaanii yeroo kaka'utti amalootni irraa mul'atu ni jira. Fakkeenyaaf dhukkubbii yookaan immoo wanta kana dura arganii kan hin beeknetu irratti mul'ata. Kun yeroo itti uumametti treatmentii garaagaraa yookaan immoo yaala garaagaraa kan jalqaban ni jirani. Garuu amalootni kunniin gaa wantoota walqunnamtii saalaa wajji kan wal qabatanidha. Egaa walumaa galatti walqunnamtii wajji kan wal qabatan, shamarroonni yeroo fedhii walqunnamtii saalaa isaanii yommuu kaka'u sammuu ishee keessatti fedhii walqunnamtii saalaa raawwachuu yoo itti uumame, yeroo sanitti qaama ishee irratti jijjiiramni hamma ta'e kan uumamu ni jira. Egaa jijjiirama kana har'a gabaabinaan kan laallu ta'a. San dura garuu qophii kana comment gochuun, like gochuun shamarroonni biroo akka itti fayyadaman gochuu ni dandeessu. Maaliif, fedhii wal qunnamtii wajjin wal qabatee jijjiirama tokko tokko qaama ishee irratti kan mul'atu osoo hin hubatiin jechuudha. Osoo sirriitti hin xiyyeeffatiin yaala garaagaraa fudhachuutti akka hin seenne, yookaan immoo kan fudhatanis waan jiraniif akka irraa of qusataniif, akkasumas akka dhukkubbii kan fakkaatu waan ta'eef jechuudha. Dhukkubbiitti fakkaatee yaala garaagaraa kan fudhatan ni jiru. Akkasumas yaala san gara fuulduraa fudhachuudhaafis kan yaadanis waan jiraniif, kun yaala homaatu kan hin barbaachisne waan ta'eef akka sirriitti beekanii fi akka barumsa irraa argatanidha kan yaadamee hojjetame qophiin kuni. Kanaaf like fi comment gochuu hin dagatina. Egaa kallattumaan gara qophii har'aatti bal'inaan seenna. Shamarroonni fedhii walqunnamtii isaanii yoo kaka'u yookaan immoo walqunnamtii raawwachuu yoo barbaadan amaloota hedduutu jira. Kanneen keessaa egaa kan dura qaama saalaa isaanii dhangala'oo agarsiisudha. Maybe shamarroonni tokko tokko dhangala'oo kana rakkoo gara baakteeriyaa or infection garaagaraa wajji wal qabsiisanii rakkoon uumamee yookaan immoo rakkoon natti uumamee jira jedhanii dawaa garaagaraa akka fudhatanidha kan dhaga'amaa jiru. Garuu mallattoon kun bishaan fakkaatee foolii tokkollee kan hin qabne, colorii homaa kan hin qabne, kun akka colorii akka bishaanii jechuudha. Kan qaama saalaa keessanii keessaa kan bahu taanaanii fi san dura fiilmii walqunnamtii saalaa kan laaltan yookaan immoo waa'ee walqunnamtii saalaa sammuu keessaniin kan yaaddan yoo ta'e, yookaan immoo saala faallaa yookaan dhiira wajji wal tuttuquun kunniin yoo uumame, miirri walqunnamtii saalaa keessanii waan sirriitti dabaluuf dhangala'oon kun qaama saalaa keessanii keessaa ni baha jechuudha. Kanaaf kun waan uumama ta'edha. Gonkumaa yaala homaatu kan hin barbaachisinedha. Qaamni saalaa walqunnamtiidhaaf qophaa'ee jira jechuudha. Egaa wanti kun kan burqa'u keessa qaama saalaatti eetii yookaan gland ni jiru. Wantoonni sunniin faayidaan isaanii shamarreen takka walqunnamtii saalaa yoo raawwataa jirtutti qaamni saalaa ishee sababa garaa garaatiin dhibee uumamuu danda'u hir'isuudhaafi. Yeroo walqunnamtii qaamni saalaa dhiiraa gara keessa yeroo seenutti girgiddaa qaama saalaa shamarree sanii sirriitti akka riguuf, wantoota dhangala'oo laaffisan biraa osoo hin fayyadamin akka walqunnamtii haala gaariin. Raawwatamuuf ni gargaara jechuudha dhangala'oon sun. Kanaaf yeroo dhiira wajji wal tuttuquun yoo jiraate, sammuudhaanis waa'ee wal qunnamtii yoo yaadde, naannoo qaama saalaatti dhangala'oon must ni uumama jechuudha. Dhangala'oon sun colorless yookaan colorii homaa kan hin qabaanne, akkasumas fooliis tokkollee kan hin qabne, guutumaan guututti uumamaa fi wanta rakkoo tokkollee kan hin qabnedha. Kanaaf dawaalee garaagaraa kan baakteeriyaa fi fungal garaagaraa fayyadamuun wanta tokko hin barbaachisu jechuudha. Kun natureiidha. Egaa lammaffaa, shamarreen yeroo fedhii wal qunnamtii ishee kaka'u amaloota mul'istu keessaa qinxiriin ishee sirriitti ni dhiita. Qaamni saalaa ishees akka fufurdatu yoo ta'e, kun gaa blood flowdha. Fedhii yeroo kaka'udha. Kanaaf yeroo tuttuqamutti akka nama horkisiisu ni uumama. Kun gaa normalidha. Akkasumas fayyaa qabeessadha. Tatamsi dhiigaa sirriitti waan jiraatuu fi egaa gara dhiiraatiin akka sirriitti dhaabbatu ni godha. Gara shamarreetiin immoo xiqqoo akka dhiita'u ni godha jechuudha qaama saalaa. Kun gaa tatamsa'uun dhiigaa sirriitti waan jiraatuuf jechuudha. Maybe qaamaan wal tuttuqxanii ta'uu danda'a, yookaan fiilmii wal qunnamtii saalaa laaltanii ta'uu danda'a, akkasumas sammuu keessanitti waa'ee wal qunnamtii yaaddanii ta'uu danda'a. Wantoota kanneen raawwannaan naannoo qaama saalaa, especially gara gubbaan akka waan dhiita'u kan mul'isu yoo ta'e, amala akka walitti ammas akkasumas jechuudha amala akka walitti kontonfachuu yoo uumame, kun gaa guutumaan guututti fayyaa qabeessa, yoo tuqamu dhukkubbii homaa kan hin qabne yoo ta'e, egaa sa'aa sanitti fedhii guddaa wal qunnamtii saalaatiif akka qabdanidha kan mul'isu. Egaa sa'aa sanitti wal qunnamtii raawwannaan miira ajaa'ibaa fi miira hammana hin jedhamne keessa galtu jechuudha. Yookaan immoo bestidha sa'aan sun wal qunnamtii saalaa raawwachuudhaaf, keessattuu shamarreedhaaf yeroo sanitti wal qunnamtii raawwachuun hedduu takka miira bareedaa keessa nama galcha jechuudha. Egaa sadaffaan, shamarreen miirri wal qunnamtii ishee yoo kaka'u kan mul'istu keessaa sadaffaan maali? Bal'achuu qaama saalaa isheedha. Maybe waan kana karaa lamaan ilaaluu dandeenya. Waa'ee wal qunnamtii osoo hin yaadiin yookaan tuttuqqii homaa osoo hin godhin normally bal'aa yoo ta'e, kun gaa fedhii yookaan miira wajji kan gonkumaa kan wal qabatu miti. Garuu yeroo normal ta'etti xiphoo qaamni saalaa ishii xiphaa ta'ee fedhii keessa yookaan immoo fedhii keessa yoo galtu, yookaan immoo fedhiin ishii yoo kaka'u wal qunnamtii raawwachuuf yoo bal'atu, gaa kun gaa miira yeroo wal qunnamtii raawwachuuf uumamudha. Kanaaf yeroo kanatti wal qunnamtii raawwannaan dhukkubbii tokko malee miira ajaa'ibaa waliin wal qunnamtii raawwachuu dandeessi jechuudha. Kun gaa kan uumamu qaama saalaa ishee keessa contract yookaan relax kan godhu yookaan amala akka waan kontoonfachuu fi diriiruu waan qabuu fi kanaaf gaa yeroo qaamni saalaa ishee xiphoo ta'ee wal qunnamtii raawwachuudhaaf, dhiira wajjin wal qunnamtii raawwachuudhaaf yoo qophooftu, qaamni saalaa ishee ni bal'ata. Yeroo kanatti qaamni saalaa dhiiraa hanga seenutti akka diriiru ta'ee ni ta'a. Erga wal qunnamtiin jalqabamee booda immoo akka amala walitti qabamuu ni uumama. Yeroo sanitti egaa shamarreen miira ajaa'ibaa keessa akka galtu ishee qarqaara. Kanaaf yeroo fedhiin wal qunnamtii shamarranii kaka'u bal'achuun qaama saalaa waan uumamuuf, waan akka rakkoo biraatti akka hin fudhanne, kun uumama yookaan immoo treatmentii garaagaraa fudhachuu gonkumaa hin barbaachisu jechuudha. Kan egaa sirriitti akka hubattanii, dhiironnis shamarreenis jechuudha. Dhiironnis keessattuu jaartii keessan yeroo wal qunnamtii raawwachuudhaaf yeroo barbaaddan yookaan almost raawwachuudhaaf yeroo jettan, qaamni saalaa ishii dhangala'oo sirriitti qabaachuu ishee, akkasumas qaamni saalaa ishee sirriitti bal'achuu isaa sirriitti mirkaneeffachuu, qubaan harkaan tuttuqxanii laaluun barbaachisaadha. Callistee waan warm up wal gootaniif jecha yookaan immoo waan wal dhunnugattaniif jecha, waan ati sitti dhaabbateef qofa wal qunnamtii raawwachuun hin ta'u. Fedhii keetis miira keetis laala, kan ishis sirriitti eeggachaa check godhaa, isiin hangam takka wal qunnamtiif qophooftee jirti sani irra guddaan kan yaadamuu qabu. Isiin hangam takka wal qunnamtiidhaaf qophooftee jirti kan jedhu laaltee, qaama saalaa ishee sirriitti tuttuqxee, dhangala'oon baay'inaan jiraachuu isaa check gootee, qaamni saalaa ishee xiqqoo hamma duraarraa jechuudha, jalqabarraa hamma duraarraa bal'achuudha isaa laaltee, yeroo sanitti akka feetetti wal qunnamtii raawwachuu ni dandeessa jechuudha. Kanaaf shamarroonni amma na dhageettanis yoo jiraate, dhiirsa keessan yookaan immoo jaalallee keessaniif waan kana sirriitti hubachiisuudhaaf yaala. Irra hedduun dhiironnis yeroo kanattis ni beeku jedheetti yaada. Garuu tokkoon tokkoon isaanii waan dhaga'amuu fi kana sirreeffachuun akka dirqamatti barbaachisaadha. Kan biraa, shamarreen takka environmentii wal qunnamtii keessa seenuuf yoo miirri ishee kaka'u, harmi ishee hamma duraarraa guddachuudha. Kunis gaa miira wajji wal qabata. Dura harmi ishee normal tahee, yeroo wal qunnamtiidhaaf fedhiin ishee sirriitti kaka'u amala mul'atan keessaa tokkodha, harmi ishee guddachuun kun jechuudha. Kanaaf kunis fedhii wajji wal qabata. Akka isin hin yaaddessiniif. Yaadni kunniin gaa shamarreen takka miirri wal qunnamtii ishee yeroo kaka'utti amaloota ishee irratti mul'atanidha. Kanaaf amala kanneen normal akka ta'etti fudhachuudha. Akkasumas akka sirriitti hubattanii fi akka barumsa guddaa irraa argattaniidhaaf kan yaadamee qophiin kun kan dalagame. Egaa qophiin kan har'aa kiyya kana fakkaata. Barumsa guddaa guddaa ta'e akka irraa fudhattan abdiin qaba. Akka jalqaba jedhetti like, share, comment gochuu hin dagatina. Namoonni shamarroonni biroos dhiironni biroos akka sirriitti irraa baratan, akka irraa fayyadaman jechuudha. Egaa kaa hanga dhumaa waan na dhaggeeffataniif hedduu takka galatoomaa. Piroogiraama biraatiin, qophii barsiisoo ta'an biraatiin ammas yeroo dhiyeetti walitti deebinaa. Hangasitti turtii gaarii.